هذا نفر طيب. هذا نفر طيب جتشون كن مغاريدا جتشودا. نفر شرير. نفر شرير جتشون أما نما شرق أبو جتشودا. السلام عليكم، أهلا وسهلا ورچانا لك جل ترقمتن بغانا غمان نفتني هران كنا فيديو هارا فيديو جيبا سنف قبيد فينيرا أفان الرمو غرا فان الربيفاتي أفان الربيفا غرا فان الرمو تجيجيرون بكما حبيباتي ورچانا لي كنا فارا وتاتن سبسكرايب غدا باية تقص چانا لي كنا روانم بديروف چانا لي كنا لك أبنا يجرا لايك gochuudhaan share gochuudhaan na awwisa silin jedha. Dhiifama wajjin jechuudha. Barumsi kiyya har'a afaan Arabaa akkamitti gara afaan Oromoo jijjiirree haala kamiin afaan Arabaa barachuu dandeenya kan jedhudha. Amma dhumaan hordofa. Tayyib. Yashraa jechuun waan hin beekne tokko waan namaan galle tokko namaa gashuu jechuudha. Yashraa jechuun. Yaqraa jechuun ammoo dubbisuu jechuudha. Waan tokko dubbisuu maal jedhama? Yaqra jedhama. Yaktub jechuun waa tokko barreessuu maal jedhama? Yaktub jedhama. Barreessuun yaktub jedhama. Tahul jechuun ammoo furmaata waan nama rakkise tokko furmaata itti fuudhuun tahul jedhama. Kanaafuu tahul furmaata jechuudha. Tarsim jechuun fakkii kaasuu, fakkii adda addaa kaasuu maal jedhama? Tarsim jedhama. Yaxsub jechuun xiinxaluu jechuudha. Tasa'al jechuun ammoo gaafachuu. Waan nama dhibe tokko gaafachuu maal jedhama? Su'aal jedhama. Ifakkir jechuun yaadda'uu, bakka yaadda'uu keesheenuu jechuudha. Aftahul baab jechuun ammoo ulaa banuu jechuudha. Aqaddimu nafsii jechuun ammoo of beeksisuu. Maalummaa kee of beeksisuu maal jedhama? Aqaddimu nafsii jedhama. Usaafiu sadiiqii jechuun ammoo hiriyaa kiyya salaam jechuuni jechuudha. Alqii tahiyyaa jechuun ammoo salaam jechuuni. Kunis maal jedhama? Alqii tahiyyaa jedhama. Ishrab qahawa jechuun buna dhuguu. Saalu mudaaris jechuun ammoo barsiistuu gaafii gaafachuu jechuudha. Oktub darsii jechuun ammoo barumsa barachaa olee barreessuu jechuudha. Akkul ta'am jechuun ammoo nyaata nyaachuu jechuudha. Yaqqif jechuun dhaabbachuu. Waqqif isin ta'a, yaqqif isin ta'a dhaabbachuu jechuudha. Yamshii jechuun ammoo deemuu. Yamshii jechuun deemuu. Yenaam jechuun ammoo rafuu. Yanhanii jechuun ammoo gadi jechuun yanhanii jedhama. Yaguum bakka taa'e yookiin bakka rafee ka'uun yaguum jedhama. Ka'uu. Yajrii jechuun ariifachuu. Abibaatii subscribe like gootanii kan irraanfanne. Yaqfiz jechuun ammoo utaaluu. Yaqfiz utaaluu jechuudha. Yettakkii jechuun utaaluu. Yettakkii jechuun hirkachuu. Waa tokko irratti hirkachuun yettakkii jedhama.
Kalaam jechuun dubbii dubbachuu yookiin dubbiin maal jedhama? Kalaam jedhama. Sukuut waskut. Sukuut jechuun callisuu. Qaswah jechuun ammoo jeequu, rabbashuu yookiin jeequu. Rahma jechuun immoo walii yaazanuu, walii yaaduu, rahmata walii godhuu rahma jedhama. Awda jechuun ammoo sanabbatuu yookiin qajeelchuu, sanabbatuu awda jedhama. Zahab jechuun immoo deemuu. Zahab jechuun deemuu jechuudha walumaa galatti. Mukaafa'a jechuun badhaasa jechuudha. Iqaab jechuun ammoo adabbii jechuudha. Iqaab jechuun adabbii jechuudha. Tartiiba sariir jechuun siree irra rafan rattabuu tottoshuu tartiib sariir jedhama. Gasiil malaabis jechuun ammoo uffata miiccuu jechuu yeroo ta'u, gasiil maxbaq jechuun ammoo kushinaa kan nyaata keessatti dalagasuun maxbaq jedhama. Kanaafuu gasiil maxbaq jechuun kushinaa dhiquu, mi'allee akkasuma waan kushinaa kan jiru dhiquun walumaa galatti gasiil maxbaq jedhama. Habibaatii chaanaalii kanarraa baay'ee tokkon ture. Like naa godha. Sekondii takkallee isiniif fixxu quba keessaniin naatu tuqaa share naa godha. Waan nama biraa haa gahuuti. Chaanaalii kun baay'ee tokko qabbanaa'ee dalagaan illee na tammaatte chaanaalii kanarraa badaan illeeni. Hamma dandeessan laayikii naa tuquu hin raaffatina habibaatii. Yeroo laayikii naa tuqtan naa ka'a chaanaaliin kiyallee naa hawwaa. Ijoolleen keenya birallee hinka gahuu godha jechuudha habibaatii. Ijoollee Oromoo laayikii walii goonee ijoollee hin beekne bira akka gahu walaa gargaaruuti. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kan biraatiin amma isiniif qabadhee dhiyaadhutti. Assalaamu alaikum.